Torben ayana recha kutama gala kolfek raniotti abotin gadafi hoggantun adda bak argamanitti saganta addan kabajemira irrechi sirna gada ke sato kokante ayana ummanno romo waqasa ittin galate fatu jechun bulchan maga kutama gala kolfek raniyo nigatu danyacho dubbataniru sai zawde wank inde fatte kapti Kutama gala kolfe karaniyo torbe richa ilal sun sagantalin gara gara bakka hogantoni kutama gala chafi yebotin gada argaman tike gefami saganta kana ratti argamun hasa kanta san bulchan kutama gala kolfe karaniyo bozin gatu danyacho rich sirna gada ke zato ko kanta ayana umman yoromo waqa satti gala te fatu jechun dubataniro yericha tarifa yamatatna set yemiasayen bikkim senan dufati fi dudan richa kanu barbachisu halo bahu hammenya akasmas rakole wal fakkatanin kan wallolan kanittin ararabu sanida qamni kana hirrawonne garatullutin dufu hin irreffatu hundi rabbinu umef galata kanittin galfannuda kan wallole kanittin ararfatu hundimmo galata rabbif kanittin galfatu nagenya jalala fi tokkuman itti labsamuda rech malato buluma calake sirna gadafi umman romo wogga woggan bay kan kabajiyo to barakanammo sabab sablamot etiopia hunda walin taw tokkuman akakabajam hormatan sagantichani dubatu akabiyat sadarka biya kanati ga biya etiopia ti biya walin qamna biya tokkuma qamna duda ada afan isan kunimmo walitti daame kangarana askangarasi sufeti kambiya ta udanda ayana kanarati nimmo hinir mata jenne kan e kununut kesumota biya kenna kallati addadatin ayana kan dufanitti ratirmatu jenneti kan egnu kopis kan tasisajuru akasitti akakuta magala kennatis kan kabajajuru ummatoromo dalatotoromo qofamiti sababsu lamoto wajji kabajati jirajechu akuma amma panali ratargitan kana asirat kan irmatajuru sababsu lamoto ayani kun ayana ummat oromo bira qofatti dangae afemiti ayana biya kanati ayana dunya ta ejira kanaf akkatu masadarka guddinne satis nutis kabajudaf ke summota kallatte addaddatin dufani simachudaf qopira jirajechu rech oromo islamata kristian ante waqefacha ante anamantan qamne hundan to kogod tok lama sabaf sablammi etiopia to kongodu dando rechi humna rechi to kuma rechi jalala rechi kan ayani sabab sablamota hunda kabajud amale kan duda kan brata e kan mata oromo qofa kan kabajabu mitechar rechi waligalte dan to kuman jalalan sabab sablamota walfana waliti qabu dan kan kabajamu fi oromo dafi mo baka gudda kan qabu biye kenya biye naganu godi gufunnu nain korenu warani hamanu rado dari shikalanu dab aruma moyu biyalle waligadi godu le rabbinu rahado nurra hado nurra kabane nagaan waafidu nu nagaatti boonya biyyi keenya nagaa akkasitti nagaa kadhachaa jirra ayyaana irreechaa baranaa kana haala gaariin ummattoota Itoophiyaa hunda waliin rakkoo tokko malee kabajuu fi keessummoota dhufani simachuuf qophii ta'us ni dubbatu hormaattonni kun keechummaa alaa dhufuun sisimniin simnaa waan qabnuun wal geggeechinaa waan qabnuun wal bira dhaabbannaa waan qabnuun wal kabanyaa jaalalaan simimmiidhaan fiqiriidhaan keechummaa keenya kan nufes geggeeffanne nu sirreeffanne odoo gufuun nuun nayi odoo qorannu waraanii odoo waliin ifatiin odoo waliin jifatiin akkasitti galuu qabna akkasitti hojjechuu qabna. Rakkoon tokko toon uumame namoonni magaala keessa jiraatanis kan magaala keessaan ala dhufanis bifa nagaa ta'een amma xumuraatti karaa nagaa ta'een akka wanti kun xumuramudha. Inni lammaffaa immoo nageenya akkuma jirutti ta'ee duudhaasaa waan eeggateen bifa bareedeen nurra darbee biyyarra darbee addunyaadhaaf akkaataa ta'uun hojjetamuu qaba kabajamuu qaba isa jedhuun hojjetaa jirra waan ta'eef qophiidhuma sanaan giitu haaluma sanaan giitu irra jirra amma bifuma sanaatiin bifuma kaa'amee jiruun bifa bareedeen itti deemaa jira kanaafuu kaayyoonsaa galmaan ga'uudhaaf olmosti qophii xumurri irraa jechuufan. Qophiin kan barana sabab sablammoonni hundu itti qophaa'ee ayyaana kana kabajuudhaaf akka Finfinneetti bifa addaatiin qophaa'ee jira jechaadha. Bakka hundaa saayitii hundaan yookaan immoo kilaastara hundaan qotiyyoo hamma shanitti hoolot. Itti qophaa'uudhaan kaan akaayii qorii sa'aadha nyaanni aadaa akkuma jiruun lakka'ee dubbachuu hin danda'u daadhiiwwan inni qophoofne jiru gaafa kan reessaa kan Finfinnees borra eegalee jechaadha gaafa jimaata irraa eegalee guyyaa sadanuu kan itti keessumeessinu hunda itti qophaa'ee jira hunda isa calaqqisiisneetu itti qophoofsneetu wayyaan bakka itti hodhamee shubbisaan qarreef qeerroon foolleen. Abbaan gadaa hundi bakka itti hundattu qophaa'eetu sababu sablammoonni hunda itti keessumeessuudhaaf abbootiin amantaa abbootiin gadaa hundu itti ka'eetu itti mari'ateetu qophiidhaan isaa eeggachaa jira jechaadha itti bulchuudhaaf simachuudhaaf gaggeessuudhaaf bifuma ho'aa ta'een akka kabajamu hawwiidhaan itti eeggachaa jira jechaadha